Innaa fuudhii deemi kaarratti argami. Deemaa jira shirabaan. Ay, ani naan galle jedheera. Aannan gata. Maaf gattu? Hin barbaadu. Hayyee, akkam jirtu hordoftoota chaanaalii kiyyaa? Bakka jirtanitti nagaan isiniif haa ta'u jecha, har'a magaalaa Amboo keessatti argamna. Magaalaa Amboo keessatti piraankii bareedaa isiniif hojjechuuf jechaa jirra. Piraankii kanatti akka gammaddan, akka bohaartan abdii guddaan qaba. Hiriyaan koo kan na faana jiru Milkeessaa Asfoo yookiin Yooyyaa Times na faana jira. Milkeessaa Asfoo jedhama. Innis YouTuberadha. Chaanaaliin isaa Yooyyaa Times jedha. Innillee hojii babbareedaa, hojii nama bohaarsanii barnoota guddaa argattan hedduu kan isiniif hojjechaa turedha. Kanaaf chaanaal gara chaanaal isaa deemtanii descriptionii jala isiniif keenya. Chaanaalii kee ibsadhu. Maa hin dubbatte baay'ee. Si duraan fixe. Descriptionii jala si gahaa. Chaanaalii koo irra immoo kaameraamaanii ta'e piraankiin namoota karaa irratti argatu hojjetu waraabaa fi jechuudha. Kanaafuu viidiyoon kun baay'ee akka inni bareedaa ta'u abdii guddaan qaba jechuudha. Baay'ee hojjaan kee dheeraa lama. Kanaaf Milkoo wajjin jirra. Chaanaalii isaa descriptionii jala jira. Irra deemi ammallee subscribe gochuu hin dagatinaa. Gara chaanaalii isaa deemaa, maamila ta'aa fi subscribe godhaa. Yaadallee kennaa fi koomentii barreessaa. Like godhaa, hiriyoota keessaniif illee share godhaa. Nu faana tura haga dhumaatti. Kan isaa subscribe, like warri haaraa taatan keessumaa. Callistanii warri Kiyyallee hin Facebook irratti dagatinaa. share gootan immoo dhiisaati. Liinkii ma viidiyoo kanaa share godhaa, mucaan itti haa guddatu. Hayyee, nu faana tura. Maal jette? Maqaan keessan eenyu ture? Maal ture? Maqaa keessan? Hambisaa. Hambisaa. Hambisaa yoo? Baqqalaa. Hambisaa? Baqqala. Ergaa qabdu, namatu waraqaa waamichaa. Ammaa Kan cidhaati. Ees. Asuma keessadha. Iddoon isaa, lookeeshinii iddoo itti argamtan asirra jira. Namni sun immoo akka nama akkas akkasitti naa kenni na jedhamee na ergame. Nama isin kanaan dura walitti dhufeenya qabda qabaachaa turtanidha. Ofii dhiistan isintu. Ofii dhiistanii nama cimaatti heerumte isheen immoo. Namni kun immoo cidha koo kanarratti argamuu ta'a. Lafa inni itti na yaade hin jiru jettee isinitti waraqaa waamichaa isinii laatteetti. Mistiris immoo wanti si yaadachiisuu danda'u immoo as keessa jira. Wanti si yaadachiisuu danda'u as keessa jira. Qo'aa kaachuun asitti yoo bantan miira keessan jeequu danda'a. Qabaa fuutanii galtanii irratti hin argamtu ni irratti. Hin argamu. Maaf hin argamtan? Nama dhiiseeru iyyuu hin qabu kaa kanaan. Nama dhiiseeru hin qabu. Irra yaadadhaa. Yalla. Yaadadhaa, dhiistaniittu. Nama kana tuffattanii dhiistan ta'uu danda'a. Never. Eh? Hin jiru. Jireenya akkasii hin dabarsine. Eh? Jireenya akkasii iyyuu hin dabarsine. Ishi. Dabarsanii dhiistanis maybe misiraan osoo dandeessu. Isiniif isee gidduu immoo waan jiru isintu beeka waan ta'eef. Hanga'een koo isinitti kennu garuu irratti argamaa dirqama. Yoo hin danda'ame nan argama. Eh? Yoo hin danda'e. Yoomi garuu? Eh? Argichi yoomi? Guyyaan isaa irra sanbata dhufaa jiru kanadha. Eessa yoo ta'e irratti argamuu dandeessu? Hin argamu. Eh? Hin argamu irratti. Hin argamtan taanaan immoo ofumaan dhufe jechuudha ree? Dogoggora dhufte durayyoo namitti. No, isinuma maali? Ergi silaati isin eegaara. Suura keessa mobaayilii irraa qaba koo yoon barbaade. Istiin natti agarsiisi. Eh? Natti agarsiisi. Jechuun isee wajjin jirtu irraa katii gootee naa laatte. Suura kee natti agarsiisi. Isin jeequu danda'a ka? Homaan jeequ. Eh? Homaan jeequ. Lakkii, dhiisa. Never. Hoodha. Ishi, bakka irratti kottaate ani isinitti kennuu qofaa, irratti argamaa garuu. Eh? Kana hoodha. Irratti argama maal eessaan Kana- fuudhu lakki. Aannan gata. Maaf Aannan gata. maaf gattu? Hin barbaadu. Ammani ergaman dhufeemni ergaa koo raawwadheemni irratti argamuuf dhiisuun fedha keessan. Jechuun bakka ergichaa dogoggorteettaan Hin jireenya dorgoo akkasii. isi isinuma beeka. Dhugaa dhaqa. Ani garuu hin dhufu. Kottaash. Waan ati beekuu qabdu. Maal ture beektu? Kotta, kotta, dhaabadhaa ka. Piraankii. Makki dabalee. Makii dabaleen waraqaa waamichaa wayii si qaqqabeera. Innis maalidha? Namatti kanaan dura jaallattee dhiisteetu cidha nama cimaa walitti heerumaa jira. Isa namni kun immoo irratti argamuu qabaa naan jette. Amaarinyaan jaalladha. Eh? Amaarinyaan. Oromiyaatti Sirriitti hin beeku garuu. Eh? Sirriitti hin beeku. Ishi si galaa yommuu naasa'umu. Eh. Fakkeenyaaf, namatti kanaan dura jaallachaa turte. Jaalallee kee jechuudha. Iseetu nama biraatti heerumaa jira. Sanatu ati immoo irratti argamuu qabdattee waraqaa waamichaa sii qopheessiteerti. Kan maalidha waraqaa kana? ዋምቻ የሰርግ ነው። የሰርግ ጥሪ የአንተ ቺክ የነበረች ይሆናል እሷ። የኔ አዎ። አይደለም። እኔ እንግዳ ነው ለዚህ እሷ ነች። አዎ፣ ያ አውቃለሁ። መኪነት አይደለም። እ? እንግዳ ነው ለዚህ ሀገር። እ? Hojii hojjechuu dhufe ani. Ati moo maaf cidhicha irratti hirmaattati? Jechuun lafa inni jiru barbaade itti naa kennee jedhame. Eenyuun kenna? Sittan kenna. እሷ እሱ ያለበት ቦታ ፈልግና ስጣት አለች። የት ናት እሱ? ማን ናት? ማን ናት? ታውቃለህ አንተ። እኔ አላውቅም። እንዳትንገረውና እዚህ ውስጥ ደግሞ ሌላ እንትን የማስታወሻ ነገር ምስጢርም አለ፣ የሰርግ ጥሪም አለ። Lakki ani hin barbaadu. Eh? Ani hin barbaadu. Ishi qabi irratti argame. Ate. Please. Hin Waa ta'u. tokko ishi dhaabadhu. Irratti argamuu hin dandeessu? Jechuun Yaa ishinis hin ishiin. beektu. Zimmeen maaliif Telikee ነው መጣ Eenyu si erge natti Eh? beeka eenyu si erge? በቃ iseetu na erge. Ara lakki. Eh? Iddoon ishee eessadha ishee? Isee beektaa intala kana beektaa galtee ilaalteetu maybe ati sii dhufa gaafa galtee ilaaltu. Ishi bani ilaala si yoo barbaaddes. Ara ani hin barbaadu. Eh? Footoo see jira, suurri see jira. Eh? Lakki ani hin barbaadu. Kottu ishi kottu kottu naazi. Naash prank ነው. Eeyo qaldi naa. Maqaa kee qofa natti himi. Maqaa maal? Maal sii kenneen deemetti nama sitti na erge koo ergaadha. Ishi maqaan kee yoo ture. Maalidha? Jechuun maqaa kee eenyu ture? Maqaa qofa natti miti yoo sitee sii kennee nan deema. Nama tas ta'e itti kennaa jira. Ani maqaan qabu. Birqeen jedhama. Birqee yooti. Dandana. Birqee dandanaamni maal ture waraqaa waamichaati. Waamicha kan jedhaati. Maybe nama sana wajjin kanaan dura walitti dhufeenya qabaachuu dandeessa. Abbichi immoo akka irratti argamtu barbaadeeti warqicha qofaan harkaa fuudhii irratti argame guyyaan isaas yeroon isaas asirra jira ishee. Si galee namti qoy kadhaa badhu. Naa galaan jiru waan isaa. Waraqaa waamichaati kan cidha irratti argamtu jechuudha. Namni sun namatti kanaan durachi wajjin walitti dhufeenya qabaachuu wal jaalachuu dandeessu walitti dhufeenya qabda turte namichi yoo isitti dhiise ta'uu danda'a isitti isaas si dhiise ta'uu danda'a. Isaan immoo cidha godhatee irratti si affeeree jira. Eshi irratti argame. Si galeera abbicha barteettani? Hin barreen. Eh? Hin barreen. Isti sammuu jechuun as ministirii footoo midhaanii jiraachuu danda'a as keessa. An keessan kan isa jechuun kan si yaadachiisu wayi ministirri ta'e wayi kan namichi caaluu si yaadachiisu jechuudha. Irratti argamu irratti argamta. Galatoomi. Si galee? Innaa fuudhii deemi kan irratti argami. Deemaa jira shira baadinaan fuulduraa jiru jedhe. Ashi bakka fuudhii deemitii irratti argami ishii. Kottu kottu. Kottu kun qosaa ture ishii piraankii ture kaameraa jira. Toliinee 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 fufaa. Toliinee fufaa ergaa qabda maal ture beektaa? Waamicha cidhaa si ga'ee jira. Toliinee fufaa namatti abbichi kanaan dura si jaallachaa ture. Situ dhiisee ta'uu isatu dhiisee ta'uu kanaan dura walitti dhufeenya qabdu turtan. Isatu immoo isheen cidha koo irratti argamuu qabdu jedhe. Kanaaf waraqaa waamichaa siin goofan dirqama irratti argamuu qabda nama sana. Maybe ati jibbitees tuffattee dhiisuu dandeessa namicha sana hin beeku isa waraqaa waamichaa si ga'ee jira. Irratti argamte. Barteettaa garuu abbichi? Hin barre. Yoo irratti immoo yaadde. Baasaa barre garuu naa gala akkasuma. Ahaa abbicha beekte yaadaan sii dhufeerani Eh. namichi fuuchuuf cidharra geera. Irratti argamte dirqama. Qamiira keessa akka hin galle cidharratti argamee yaa sitti dhaga'amuu danda'a. Mistira immoo kanaan dura footoo wajjin qabaachuu dandeessu. Waraqaa waamichaa wajjin kabajaan as keessa jira. Galtee ilaaluu dandeessa. Eshi? Ciao. Ishi. Kottu kottu. Piraankii ture ishii qaldii ture qoosaa ture ishii. Basuma arbu diskursa. Gaaraan Naguma. naguma al tokko dhaabadhu. Ergaa qabdaa kan Ergaa. Eh, ergaa qabda. Ergaa maali? Namatti kanaan dura jaallachaa turte ta'uu maal ta'u akka itti cidha irratti argamtu barbaaddeetti. Maalidha inni? Eh? Naan galee. Namatti kanaan dura wajjin turteetu jiramni sanbata dhufaa jiru kanatti cidha qabdi. Abbichi immoo irratti argamuu qaba akkas akkasitti. Maqaan kee ture qofi? Baay'ee. Dogoggorteetta. Qosti maqaa kee natti himati. Maqaa kee natti himi. Eeyoo jedhe. Jedhati maqaa kee natti himi. Eeyoo jedhe. Eh? Natti himtaatu maqaa Eeyoo kee yoo jedhani. si ta'eef yoo si ta'uu baate nan dhiisa. Jecha eenyu jedhaniyyuu? Eh? Eenyu jedhan? Jechuun keessaa baasuu ni danda'a garuu keessa physically isheen natti himte teessumadha garuu. Lakkii. Ishi maqaa kee qofa natti himi yoo ta'u baate nan dhiisa rakkoo hin qabu. Geetuu. Geetuu. Geetuu Kabbada. Qamaarreessuma. Eeyoo dhayyu. Si dhadha jechuun bantee ilaaluu dandeessa check gochuu. Geetuu Kabbadee akkas akkasii physically maqaa. Eeyoodha abbaan isaa garuu. Abbaan isaa hin beekaa. Eessa dhaabatanii sii kennanii? No, no, safara kanatti eeginaan jiran asirra dhufuu danda'a sa'aatii akkas akkasiitti eegititti kenni ati akkas akkasii namni kun immoo kanaan dura Lakkee taasaa dogoggora. tureetti. Dogoggora ta'uu hin danda'u hin qabdu ati waamicha waraqaa waamichaa xiqqoo kanaan akkas akkasii jechuudha kanaan dura nama jaalachaa turte ta'uu danda'a. Wayi immoo nama ati dhiiste yookiis si dhiise ta'uu danda'a garuu cidha kanarratti argamee namni kun ilaaluu qaba kan nama cimaa wayitti heerumte ta'uu danda'a. Ishi namti. Bicha barteettani garuu Banee ilaala kan barre garuu. manatti ilaalta? Tole bakka namatti kanaan dura dhiistee ta'uu danda'a bichi. Rakkoon qabu. Irratti argamta? Eshi. Eshi bakka. Rakkoon qabu. Kottu isheen maal ture beektaa? Eh? Maal ture? Piraankii ture. Qoosaa hojjechaa irra kaameraa jira ishee. Rakkoon qabu. Haa yaani naan galle jedheera miti. Eeshi galatoo. Rakkoon qabu. Eeshi ulfaadhu. Naguma dhaabadhu ergaa wayii qabda. Nagaadha? Fayya? Maqaan kee ture? Maaliif barbaadde? Jechuun ergaa si dhabeeru footoo keenyatti agarsiisa. Dhaabadhu ishee. Beeka siin kenna ishee ergaa maqaa kee kanatti yoo si ta'u nan dhiisa. Wee maqaan kee maalirraa asirra hin jiru laata? Jechuun keessa jira bichi moo maqaa natti hime qabaa? Maal hubannaaf nama mudda? Beeka koo ishee siin kenna ishee. Eessa? Maqaa kee qofa natti hime. Boontuu. Boontuu. Boontuu yooti. Biraanuu. Boontuu Biraanuu bakka ergaa qabda waraqaan kun. Qoyi waraqichan sii kenna. Hin fuutee ishee ergaa nuuf himneen? Ishee hin fuudha. Hin fuudha. Innas Boontuu Biraanuu waraqaa kana namatti kanaan dura jaalattee dhiistee si erge. Waraqaa waamicha cidhaati jechuudha. Inni immoo cidha godhachaa jira gara guddaatti. Sanbata dhufu lookeeshinii guyyaan isaa asirra jira. Cidhicha irratti akka argamtuufidha. Miti. Bakka nan dhufa. Harkaa fuchuu hin dandeessu ree? Waraqaa iyyuu hin barbaachisu. No no dirqama dirqama kaa ergaa nuuf himteen immoo. Ergaa nuuf himneen dirqama harkaa fuchuu qabda qabdi. Yoo barbaadde dhaqii jira garuu wanti si ilaallatu baay'ee as keessa jira. Waraqaa Fidin waamicha jettu qofa miti. lakkii booda. Eh? Booda fidin jettu amma saafti nama abboo. Hordoftoota keenyaa viidiyoo amma ammaatti isiniif hojjedhe kana fakkaata akka itti bohaartan abdii guddaan qaba. Yeroo biraa viidiyoo haaraadhaan hanga walitti deebinutti nagaan tura.